Anaa gammachuu guddoo irra jiru buna dhaabbachaa jiru. Masaanuun kiyya dhuftee mana natti rukuttee miira kiyya waa hundaa kiyya balleessitee wal lolaa viidiyoo waraabne. Meegaa haa ta'u jedhee misaa wajjin nyaanne haga dhumaatti viidiyoo kana ilaalaa. Jarri mana. Jaran. Salaamu alaikum. Akka maal jechuun buna naa baatta immoo maashaallah. Eh akkam akka baree jiru maal fakkaata? Muktaaroo. Muktaaree maal godha balla? Amma na jira miti. Ati mana jiraachuun maal argaa hin jira? Maal taate garuu? Jaarsa nama gaafachuun hin ta'u. Jechuun mana toliin galeessi qofatu jira afaan hin gaafadhe koo. An jiraannaan gaadha. An dhuguma nama jaarsi kee na gaggafatu hin jaalladhu yeroo baay'ee. Ani koo dhiifama jechiin jechuun dhufe iyyuu. Dhiifama maal jettu? Nama bilbila walii bilbiltu. Bilbila tun ta'in isuma dheengaddaa qirri qirri si jedha arasii galee ganaa jedhan dhiifama si gaafadhe dhufe ani isa sunaa bilbila salaamataadhaaf naa bilbila malee waa tokko wanti nu walirraa hin qabnu tokko hin jiru isa jedhuun garuu waan inni dhufuuf jettu waan gammade natti fakkaatu. Maal dhufte rakkoo hin qabu. Ani kan rabbi jedhan. Rakkoo hin qabu. Ani koo mana nama biraa meeqa bira dabarfadhee kan namsi bira dhufu koo hiriyaa kiyya jedhee taniin. Hiriyyummaa sana rakkoo fidaaraa beekta. Utuu dhiifame waan hedduudha maaliif? Kophaa kee taa'uu si wayyaa akkana mana keessa. Wayya wayya. Maaliif? Nama hiriyaa bara kanaatti moo maal ta'a yoo qofaa nyaatanii qofaa dhuganii yoo ciisaa oolan gadi ba'uu nama bira Amma buna kana danfistee gaafa dhugde boolii bidda deemtee fincaata malee waa tokko si fayyada nama si wayya. Kophaa kee teessee akkana nama buna inni hin jiru nam tokko si bira hin jiru akkana buna dhaabdee dhuguuf turte. Haga shinii lama ta'urraa dandeeffadhee guyyaa sadii afur hin dhuga. Namni yoo dhufe waan bara kanaa jechuun namni yoo dhufe waa walitti nama buusuu kana sana jechuu malee waan tokko faayidaan hin jiru beekta. Kanaafiyyuu ammallee anumatti daldalaatti jechuudha. Nuftaan seenee ani nufiin sin jedheen ture garuu mana keenya walitti dhiyoo ta'e beektaa rakkoon isa anatu amma mana kireeffadhee ta'e iddoo biraatti gala lafatti nan argine akkasii wayyuu. Kanarra maal ree mana kee dhufuudhaan dhiisa rakkoon qabu sichi. Addiinuma kana. Walitti Addi mana kee dhiistee mana kireeffattee nan bahutti si sadasee jira jechuudha. Sin salina salachaa ta'e osoo hin taane asuma isin isaa wali dubbistan an siluma baay'ee waa shakkuu jaalladha beektaa jireenya kiyya keessatti. Waa shakkuu hin jaalladha. Darbee immoo nama bara kanaatti nama nama beektaa osoo ati nama kiyya maarreedha jettu waa sitti fidee dhufaa beektaa. Maal asitti fida laal? Nama hin fidu. Nama hin fidu. Nama hin fidu waama bara kanaatti. Sanumaaf malee rakkoon biraan jiru. Qoyi ana haddii kana maalan si godhe qoyi anaaf inni qoyi isatu naa bilbila isaayyuu gaafa naa bilbilu salaamata rabbiitii godhi bilbila wanti biraa tokko hin jiru siin jedhee. Deemeera amma inni erga itti ka'e manaa baheera sii galee. Si bira dhufee Aha. hin jedheen. Mana ariiteetii kana kophaa kan kee taa'atte jechuudha. Dhingedde si biratti na lolekko. Innaa yoo sin luleewu maal rakkoo qabaree innaa kana itti ofirraa ariita jaarsa kee. Si biratti na lolina hin deemsise. Si bira dhufeen see. Na bira maal ta'u jedhee dhufa. Wajjin dhufe. Warraaf abbaa minaa wayiitiinu. Ani koo hiriyyaa keeti malee saawwan tokko iyyuu miti. Wanti beeka waan namni hojjetu nama dhiba. Inni mana hin jiru baheera kunoo. Qofaa kiyyan buna dhufachaa. Ahaa, kophaa kan kee teessee buna dhuguudhaaf akkanatti jechuudhaaf teessee jechuudha. Habibti ati namni si jaallachuu irra nama jaallachuun dura dura nafsi yaa kee jaallachuu of jaallachuu of gammachiisuu qabda bari isaan yaadee kan ani. Abbaa manaa keetii ganaa laganaa namaa bilbileera jettee ofirraa baastee kophaa kee buna dhaabbattee of gammachuudha jechuudha jireenya kana kun goyyummaadha. Ofii ani ofii kiyyaan jaalladha ilma namaarra maaliif nafsi yaa Jaarsa kee hin jaallattu jechuudha akkas taanaan. Nan jaalladha. Otuu jaallatta ta'e koo wanta amma kanaatii ofirraan baastu ture jaarsa kee. Nan shakke gaa ani immoo. Maaf shakkita maal argitee shakkita laa? Jechuun ani galgala namni takka bilbila namatti bilbilee taa'ee haasa'u argennaan na duuba yeroo manaa ba'u namni kun maal haasa'a maal hojjeta waan baay'ee natti dhaga'ama. Qoy ishee amma bilbila bilbileedha kan ofirraa baaste otuu warra biraa fuudhee hoo maal goota? Hin deema kamaa rakkoo qaba warra biraas yoo fuudhe Kophaa kee taa'uu si wayya? hin deemtani wajjin teessani rakkoo hin qabu. Ati ofii egaa ankoo rakkoo hin qabu isa ati kophaa kee taa'uu si wayya? Habiibti anis ganaa heerumuu hin danda'a waan takka wanni nama cinqu. Heerumtus dhiirri dhiiruma akkoo. Ta'uu Sanii. Nama siin taane of keessa baastee nama sii ta'u yoo argatte jireenya akkanaa beekta malee nama takka shakkaa wal jalaa cabaa. Shakkuudhuma maaltu fideedha shakkuudhuma maaltu fidee hin jedhe shakkuu maaltu fide maaltu shakkuu fide. Haaluma keessantu na shakkisiise. Amma kanaaf iyyuu an si Ani isa dheengaddaayyuu qirrisi jedhee hafuu naa jedhi nu musliimaa isaayyuu immoo biyya kanayyuu turuu dhiisuu nan danda'a deebi'ee deemuu nan danda'a asii galee wanta amma nas turaa jechuudha. Kanaa jettee jaarsa keetii sababaa kiyyaanis walitti hin bu'inaati ani isa dheengadda qirrisi jedhee iyyuu kana sitti ibsuudhaa jedhee tan nan deema. Deemi rabbi jedhi si gargaara. Addii bakka birriitti deemna gargaarta? Sin gargaara tumti hin deemtu ta'a. Ani nan deema. Deemi garuu si jala dhufa jedhee yaadda malee amma dhiirri karaa ittiin biyyaa Ahaa. ba'uu An gana ahaa akkas taanaan dhugaa amma dhuguma dhuguma dhukkuba wayii qabda jechuudha. Nama sodaachisa jechuun ganaa laa ganaa deemuu biyyattiin gammadda yoo hin deeme immoo si duukaa dhufallee jettee yaaddaata. Beekamu ta'a. Xiqqoo dhiirri karaa ittiin biyyaa ba'uu barbaada bari rakkoodha bari alla. Kophaa isaan ba'uu inni biyya arabaa deemuu barbaadnaan. Habibti inni qofaa ba'u ganaa baasii meeqa qaba inni namni nama fuudhu immoo baasii namaan deemama bari bilaash ta'a. Akkas taanaan ati xiqqoo isa qofarra miti nama kamii wajjin iyyuu taa'uu hin dandeessu jechuudha. Yaada ganaa la ganaa ani iyyuu hin deemnee yoo ati deemte si duukaa deema jettee shakkitaa. Asitti immoo yoo ani si bira dhufee narraa fudhatta jettee shakkitaa akkamitti jiraatta ree? Narraa fudhattan jennee meeshaa wayii miti habibti abbaan deemuu barbaade. Okkoo ati jechaa ati jedhaattu Waliif bilbiltanii waliin haasoftan kana jechuun maal narraa fudhattaa jechuu jedhamti kana dagana. Namni deemuu barbaanaan anatu duraan. Kanaafuu si jedhe kan inni deemuu barbaannaan nu walii bilbilleedhaan hin deemu nu bilbiluu baanneedhaan hin deemu. Inni jedhe maaf qofaatti nyaata nuuf fidde garuu. Nyaata obbo Baala. Ansitti naa beeku. Obbo nyaata nyaadhu jedhee fidee. Nyaata keerra qammasee ilaalu. Laa ani isaaf hin jenneem maa qofaatti nyaata naaf fidde sirriitti hin fiddu ture iddoo tokkotti. Qammaseen si kenna. Ani isaaf hin jedhe amma siidhaaf utuu hin ta'in maal hojjaa hin barbaadu nyaata siin jedhee ramti ergi fidde immoo isaanii tokkotti fiddu ture. Qammaseera nyaata keerra waan shakki nan qoose dhugaa. Haa addi nyaata naa wajjin nyaachuu jibbita garuu nyaata naaf fidde immoo. Kanaan miti wallaahi. Ani tirii maddii ni geesse malee siin jedhe. Maaf diriitti akka walitti nuuf fidde saafaatti. Maa yeroo hunda isaanii gurguddatti nyaachuu dheedatanii. Ammas ta'e garuu naaf hin qulqulloofne. Wallaahi bilaay haaraan jiru nyaadhu ishee nan qoose. Otuu naaf naan nan barbaadne akkamitti nyaata naa dhiyeessite. Rabbi jira si fide koo riskii kee keessa jira. Yeroo keetti wanta feete yaaduu yaaduu dandeessa garuu ani nyaadhee tan galu. Riskii kee keessa jira rabbi si fide waan akka dhuftu beekee miti jedhee isaa hojjedhe. Inni rabbi immoo si fide nyaadhu ishee. Okkoo riskii koo keessa jira rabbi na fide miti dhufe miti. Atu maangoo fi wanti naaf fide dhufte maangoo fi muuzii naaf fide dhufte. Ani firaafireedha rakkoo qabu nyaadhu jedhanii ani isa tuun ta'ini ergi nyaata dhiyeessuu barbaadde maasaa tokko tuun dhiyeessin. Wallaahi waan biraa miti lubbu isaanii guddaan na dabbare malee. Siigalee ani laa amma jaarsa kiyyaa wajjin isaanii xiqqoo kanatti nyaanna gidee tokko tokko isaanii guddaan jaalladhu sanumaaf malee waan biraaf miti ishee. Garuu dhugaa baay'ee nama dabbara akkanatti. Akka warra katamaatti nyaanna beekanii. Warra katamaa maal yoo warra katamaa meeqa iyyuu ta'e walumatti nyaachuun natti tola. Nyaata keerra qammaseera waan ta'eef. Yoo itti garaa cuuffate anatti gaafatama. Anis akkasii yaada akkasii shak dhugaati baay'ee waa yaadda garuu maaliif? Heddummaa qofatti na bilbiltee balaa gosa tokko. Akka warra mana sana barbaaddeeti. Nyaata irratti namatti hin argannu qoosa malee nyaata habibte. Jechuun ati koo yookiin ajibdu hin attiin dhufinii jedhe yookiin jaalladhu jaalladha narkaa dubadda yennaan koo sirraan fagaadha jedhee deebistee akkamitti garaa na nyaatta. Maa xiqqoo kun shakkiidha malee malee wanti jaan argamu hin jiru waan ta'eef zim jedhiiti ati. Amma isa na dabatti galchaa ati rakkoon qabdu dhiisuu bakka. Erga isa sii dawwalee ta'e. Suuraa dawwadee nama tokko isaafis hin dawwadee nama tokko hin jiru. Isaa Bilbila kee inni yoo qonna kana qabachuun na bilbila malee tokko hin jiru. Waan sodaadhe. bilbila kee ilaaluu garuu na fayyadamta. Ilaali bilbila kee. Isa ni naa dawwadee malee tokko hin jiru. Waan biraa maal argite? Isuma si dawwalaa fi isa dawwalaa. Isa tu dawwada. Anaa miti. Ati garuu kaastaan immoo ofumaan kaa'u. Akka bilbilli eenyu ofii qabu akka yoo ofii kaare. Maaltu si barbaadde kun? Sila kaasuun qabdu kun sila naa yaadde ati. Misoomee. Abaluun kun ati dawwalaara. Sa'aatii darbaa gisee lama sadii dawwala nagaa na gaafata. Waan dawwaluuf hin barre maali haja maaliif itti bilbilta jedhii gaafadhu jettaan malee. Namni koo inuma namaa bilbila. Uma jiru koo namni ati waan biyya arabaa turtee biyyi reef dhufaata qilleensi biyyaa siif hin galle. Maammadoo bara Qilleensi biyyaatu siif hin galle akkam akka ta'e beektaa? Maammadoo bara Inni akka biyya arabaa san jaarsa kee kilaasii biraa keessee hiriyaa kee kilaasii biraa keessu hin jiru asitti hiriyaan kee dhufu kifiluma tokko qabdu keessa wajjin taa'ama namni siif bilbilaa waliin haasa'ama ati jireenya isa kan maadamii sana sammuu kee keessaa hin baane lamisa. Isa kan maadamii sana isa dhiirri haadha manaa isaa obboleettii isaatii malee hin bilbille isa dhiirri yoo hiriyaan dhufte diinqa taayachiin gara borootiin bahu isa sana sammuu kee keessa jiraafi malee nu waa tokko Mana godhee. sullikki jirtu. Ee sullikki jira. Amma booddee abbaa badiin allaalaa nuti murtaasa murtaan allaalaa. Nyaata keenya